Ganniin wanta ta'a turetti baay'ee tokkodhaanii nu dabbaree jetti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan isiniin jechaa egaa ganniin akka magaalaa Finfinnee galtee jechuudha. Wanti Abiraam godhee hunduma isaayyuu argitaniitoo jirtu wanta ta'uu hin qabne ture. Kuni immoo kana kan taasisee Abeelii fi Buraadhaa yeroo darbanii haasofsiisee ture. Amma immoo Ermeelaanis haala sanadhaan boochee gadditee akka sin jaaladha jedhuun taasifteetoo jirti. Akkamitti immoo Abrahaam afaan Ruutaadhaan sin jaaladha jetteen Ermeelaa sin jaaladha jetteeni. Kana jechuun kee akka ati gadi bu'aa fi salphataa taate argineetoo jirraa. Kunis irraa hin eegamu ture. Lafa seennetti miti kan si arganne jetti jechuudha. Egaa akkasumallee buziyyeenis kaleessa si wajjiniinan jira jetteeni jajjabeessaa kan turte duubarra garagaltee Ermeelaadhaan si faanan jira jetteeni. Ishiinis argachuun barbaada haasofsiisuu. Maaliif akka ishiin akkana goote Ruutaan nama hin qabduu jedhanii yaadanii ta'uu danda'a. Ruutaan garuu dubartii cimtuu fi jabduu waan gootu hunduma isaayyuu kan beektudha. Nuti gaafa tokkoyyuu adda isaan baafne isaan ilaalles yaannes hin beeknu. Nuti kan dafqaa fi dadhabaa turre jaalalli isaanii gaa'elli isaanii tokko akka ta'uufi si jechuun immoo eessuma luuliitii. Kanaafiyyuu waanuma gaarii ta'ee gochuutu si barbaachisa ture. Aniifati waan baay'ee wajjiniidhaan haasofneerraa. Haa ta'u maleeyyuu si argadhee si wajjiniin haasa'uu nan barbaada. Buraas argachuu nan fedha. Kanii egaa ishiin jechaatoo jirtu nutti baay'ee nutti dhagahameera. Eeyyeenii otoo gaa'elli isaanii tokko ta'e jireenya bareedaa ta'e jiraatanii hawwii keenya ture. Hin taane wanti baay'een giffiti yookiin immoo dhiibumsaadhaanii Abeel haala kanadhaan bittimsee jireenya isaanii booresseetoo ni jira. Kun hundinuu maaf ta'e kan ishiin jettu jechuudha. Asirratti egaa namni Buraan itti dhiibee yookiin immoo Abeel siif hin taatu ishiin jedhaniif osoo hin taane waatu gidduu isaanii jira. Amma jireenya kootidha, gaa'ela kootii, haadha mucaa kootiiti. Kaleessa waan baay'ee na wajjiniin dabarsitee hin fedhuu hin barbaadu. Sintu kaleessa fide wanta ta'eef ani haadha manaa koo faanan jiraadha. Osoo Abiraam jedheera ta'e dirqamaan Abeelii qabee walitti hidhuu hin danda'u jechuudha. Lapheedhumaa fi yaada Abirahaamtu Ermeelaa bira jira jechuudha. Maaliif jennaani gaafa sanayyuu namni Abirahaam Ermeelaa hin jaalatu jedhee hin yaada taanaan kun soba akka ta'e beekuu akka qaban jedhee kan dubbate isadha wanta ta'eef jechuudha. Egaayii namoonni kan keessanis immoo kan nuuf gadditanii bilbiltanii nu gaafattan laphee gaarii kan qabdan ni jirtu. Baay'een keessanis immoo maatiin Ruutaa gubatan cincaan kan jettanis ni jirtu. Maaltu nu gubee nu waadaa. Nuti jireenya mataa keenya jiraachaa kan jirrudha. Sinis immoo jireenya mataa keessanii jiraadha. Ruutaa fi Abirahaam daa'imadha. Kan sin immoo gurguddoota kanaan isaanii gaggaa'u biyyarraa ni qabdu. Biyya haala sanatti waan haftan sinitti fakkaataayi. Maaliif waan hin taane dubbattu? Hin dubbatina wanta hin taane. Kanii ishiin jechaatoo jirtu jechuudha. Egaa akka baay'ee haartee fi baay'ee itti dhagahame jechuudha kan ishiin dubbachaatoo jirtu. Jireenyi qoosaa obboloota dhugaa dubbachuuf isa kanadha jechuudha. Har'a jechuudha nan kolfa TikTok irraa intala Oromoo tokko maal akka ishiin jettu beektu. Osoo akka Abiraamii fi akka Ruutaatti
doolaara jaalannee doolaara hin hojjanna jennee gara biyya keenyaa gallee jechuudha. yuutiibii hojjennee feemosota taanatoo jenneerra ta'e qoosaa akkanaa too dhiira keenya irratti qoosneerra ta'e mangaajellaa keenya dhaheetu lafa nu buusaa eenyu faana hojjannaa jette. Annan kolfeen maal ibsannaa shin akkas jettu dhuguma dhiirri Oromoo qoosaan jaallatu amma gaafuma bilbila keessaa waan tokko taasifnuyyuu nu sodaachisa jechuudha. Maaliif waan akkasaan danda'u dhiirri Oromoo dha'uu beeka waan ta'eef jechuudha. Kanattuu goota jedhamee qoosaa akkasii dhaabaa isaa alkool qabatanii dhiira biraa ciibsisanii bukkee ciisan waan akkanaa kana biraangaa akkanaa kan eenyumti keessan iyyuu gaa'ela keessan gidduutti hin hojjatina. Dhugaan isin jedhe wanti barbaade isinitti haafu malee jechuudha. Isa kana dhagaa ishiin buziyyeettis baay'ee tokkodhaan haartee itti qabamtee too jirti jechuudha. Buziyyeen immoo argitaniittu bakka ofirraa butee akkatti dubbachaa jirtu kaleessallee akkattidhaan Abiraamidhaan haasofsiiftee jaalatteetu filatteetu kan itti galtee hin ariifannee jennaan waanan godhuuf waanan taasisu sirritti nan beekaa dafee garuu murteessee itti hin galu malee kan ishiin jette jechuudha. Mee ani kan hin jedhu jechuudha. Amma torbaan tokko wayiitu odeeffamaa lallabamaa mucaatti agarsiisin jechuunis danda'u waan baay'eetu jira jechuudha. Amma ganaa xiqqoo shilolli ni jiraata wanni ni jiraata jechuudha. Abiraam immoo dirqama jechuudha. Ermeellaa fana yeroo jaalala isaatii erga dabarsee xumuree jechuudha. Akkuma kaleessa argitanii gara manaa qaxxeereen naqaa jechuudha. Gara manaa gaafa dhaqee lolli uumamuunsa waan hin oolledha. Ishiinis immoo akkeetutti ganneeni mallattoo yookiin immoo waraqatatu tarsa'ee jette. Waraqata tarsa'e malee lapheen isaanii hin tarsaane jette. Osoo lapheen isaanii hin tarsaane lapheen isaa osoo hin tarsaane ta'e maa deema? Mee immoo jechuudha. Dubartuma kamtu dhiirasa kam qullaa waraabee hangarraatti mee jechuudha. Gaaffii kan namatti ta'e nama waan dubbatu wallaalee namni dubartii ishii kamtu dhiira qullaa waraabee dubartootatu qullaa waraabama malee hin argine jechuudha. Kuni addunyaa irratti beekame jechuudha. Kanarraan kan ka'edha jechuudha. Har'a immoo Abirahaami wanta haaraa jedhee miti. Maaliif jennaan yenee wuddi jechaanii ture jechuudha. Ofitti qabee dhungachaa ture jechuudha. Kuni maal ilaalchisa ree eeshi? Maal ilaalchisan jedhame amma? Eeshi immoo jennu immoo dhiira biraa immoo fidanii wajjin shaama mana keessatti qabsiisanii hammatanii maal jechuun inni kunoo maal fideeshi? Lachan isaaniiyyuu gaa'ela kana keessatti balleessanii burjaajessuun isaanii rakkoo guddaa uumeera jechuudha. Keessaa immoo isaan sababa qoosaa isaanii sababa wal tuffachuu isaanii iddoo waliif dhabuu haadha manaa koomoo abbaa manaa koomoo jedhanii lafaa walii ka'uu wal kabajuu dhabuu isaanii waan hundumayyuu immoo miidiyaa irratti baasuu isaanii iccitii keessan qabaachuu dhabuu isaanii waan hunduma gingilchanii miidiyaa irratti ol baasuun isaanii jechuudha. Mana isaanii isaan dhabsiise. Garuu immoo gidduu kanatti kan miidhamaa jiru xiqqoo kana dhugaan isiniin jedhe. Abbaa fi haadha gidduutti argee inni kun abbaa kooti inni kun haadha kooti jedhee isaan gidduu ciisee isaan wajjiniin asiif achi ilaalee gammachuu dabarsuu dhabuusaatti nama gaddisiisa. Kanarraatiin kanaaf immoo lachan isaaniitiif iyyuu Waaqayyo jireenya gaarii ta'e haa kennuuf. Waaqichi waaqa haraaraa waanta ta'eef jechuudha. Baay'ee tokko nama haarsa nama gaddisiisaa sin jechuun jaaladhaa obboleeyyan kiyya qaalii maatii naa ta'ana jajjabeessa sin hin jedhamu.